Hiriyaa koo qarshii 800 gannee jira. Seenaa obboleettii keenyatti akkasiniif qooda. Akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ni jira galata Rabbii illee bakka jiraattanii bakkuma jiraatanitti nageenyi isin faana jiraatu. Viidiyoo laayikii gochuun dagatina asuma gara seenaa obboleettii keenyatti. Aniif hiriyaan koo akka hiriyaatti osoo hin taane akka obboleettis osoo hin taane akka haadhaa fi ilmootti waggaa hedduu biyya namaa keessa beelofnes argannes nyaannes waliin jiraachaa waan turreef nuti biyyattis hiriyyummaa osoo hin taane fira kan jedhaman naannoonis tokko dhiigummaas wal keessaa waan qabnu waaniif yeroo an rakkadhu isheen na bira dhaabbachaa yeroo isheen rakkattu ani ishee bira dhaabbachaa akka ijoollee taraa yookaas quqqubii ka jedhan sana walii liqeessuu yookaas immoo walii kennuu yookaas namni garee walitti ijaaree qarshii wal bira kaachuu kan jedhan sana beektu mitiire nuti garuu isa akkasii hin beeknu yoo namni tokko rakkate tokko qaba waan ta'eef garuu ani yeroo tokko mana bituu lafa qarshiinsaa guddaa ta'e magaala guddaa keessaa bituu waan hin barbaanneef haa ta'u malee magaaluma naannoo keenya nan bitadha yeroon jedhu isheen garuu na gorsitee magaala guddaa kan ta'e keessaa lafa bitadhu malee gonkumaa magaala naannoo keenyaatti hin galiin jettee yeroo na gorsitu anis qarshiin nan gahu jedhee yeroo itti himu isheen abbaa manaa waan qabduuf abbaa manaa isheetti qarshii guutummaa guutuutti ergite osoo hin taane xiqquma ergite achii booda qarshii ishee hundaa of biratti walitti qabatteetti waan ta'eef haa ta'u malee qarshii 800 walitti qabachuu osoo hin taane tokko lamaan naaf liqeessaa damoosni ishee yoo dhufu yeroo hundaa naaf kennaa an ergin magaala guddaa keessaa mana ijaaramaa yookaas mana qophaa'aa ergan bitadhee booda qarshii koof qarshii ishee walitti dabalee isheen abbaa manaa kan jedhamu gaa'ela sirriitti dhaabbattee waan dhufteettuuf garuu qarshii isarratti amantee waan hin kaawwanneef haa ta'u malee qarshii ishee anuma harka waan jiruuf isheenis qo'ee xiqqooche seeqxee naaf laattaa hin ariifatiin yeroo jettu hiriyyummaan keenya ittuma fufee namni illee ajab maal ufiin jedhu hiriyyaa akkasii kan wal jaallatan jedhanii nu dinqisiifachaa kan turan. Ani hin heerumne isheen heerumteetti waan ta'eef haa ta'u malee isheen dhiirota hedduu haasofsiisuu miti abbaa manaa isheeyyuu sa'atii baay'ee silkiitiin yoo waliin haasofte mataan ishee waan ishee ukkubuuf guutummaa guutuutti silkii hin jaalattu isiniin jechuu kooti. Ani garuu sa'atii 24 osoon odeesseeyyuu omaanatti nagahamuuti guyyaa tokko dhiimoo abbaa manaa ishee lakkoofsuma ishee isaa ishumarraa fudhee fidii ani nan haasofsiisa dhiirri yoo ati gatte nagatte siin jedha ibeekee siif hin beeku jedhee sobee isheerraa fuudhee abbaa manaa ishee waliin yeroo dheeraa sa'atii dheeraa yeroo isheen raftus ani garuu isheerraa adda bahee yeroo hojii walitti dabalamna malee yeroo kaan naannoo baatii tokko lama adduma adda deemne hojii mataa keenyaa hojjetanna waan ta'eef haa ta'u malee guyyaa tokko abbaan manaa ishee ani ishuma waliin giddii rakkadha malee ishee hin barbaadu durumaanuu siin sirriitti jaaladha yeroo jedhu anis eeyyeen kanuma sirraa eegaa ture jedhee innis haala naaf mijeessee anis qarshii 800 akka isheen narraa qabdu yeroon itti himu baqqaa kanaaf booda qarshii ishee sittiin kenniin qaxxitaa koottu waan godhannee jiraannu natu beeka jechuun anis ergan isa waliin haasa'u jalqabee naannoo baatti afriyyuun finne isheenis duraanuu sirriitti waliin haasoftu jibba isaa qabaattee osoo hin taane sirumti ishee xiqqoo nama dubbiitti ariifatu miti dhugumatti yoo silkii baay'ee odeessite dhukkuba mataa waan qabduuf mataan sunis waan itti ka'uuf baay'ee sodaatti waan ta'eef abbaa manaa ishee fi qarshii ishee guutummaa guututti erga irraa fudhee booda anis isheetiin gara biyyaa galaa achii ufeen qarshii keessiif kenna jechuun ishee shaawadee isheenis naannoo tokko amitiire homaa rakkoon qabu galiidhaan jettee anis galee dhufa jechuun ani akka isheetti himetti gaa'ila biraa ijaarachuu galuu malee abbaa manaa isheetti akka heerumu gonkumaa ishee waan hin beekneef anis ergan isa bira gahee booleetti inni feena fudhatee abaaboo naaf kennee simannaa ajaa'ibaa hiriyoota isaa fidee qalabatii jilbeeffatee harka kootti yeroo godhu anis suuraa namoota nu kaasan inni qopheeffatee waan dhufeef suuraa koo battalumaan osoo aniif inni hoteela jirru kan isaaf kan koo yeroon isheetti ergu isheenis maali haadhoo koo abbaa manaa kiyya narraa fudhatamu maal taate dhugumatti fayyaa keeti qarshii amma kana siif liqeessuun koo guutummaa guutuutti ani
baay'ee si amanaa. Anaaf si jechuun ati anaaf qaama kiyya anisiif qaama keetii akkatti jiraachaa turre malee akka ati nagantu gonkumaa hin beeku. Dhuguma itti heerumtamoo maal jechuudha? Abjuudha moo jettee yeroo na gaafattu anis abjuun tokkoyyuu hin jiru. Qarshiin sirraa fudhes homaa siif hin deebisu abdii kee kutadhu jedhe yeroo isheetti himu isheenis galatoomi jechuun abbaa manaa isheetti shakkitee silkiitti kennime. Dhuguma isa ammoo suuraan kun yeroo jettu innis yoo feete viidiyoo daawwali jechuun yeroo isheen viidiyootti daawwaltu dhugumattiyyuu aniif abbaa manaa ishee hoteela waan jirruuf torbee lama osoo hin gahiin gara baadiyaa deemnee gaayila yookaas sargii ajaa'ibaa ergi godhannee booda biyyi nu abaaree an alatti isiniin guddatiin qabeenyi keessan isiniin milkaa'in jedhee haga naannoo fi jaarsoliin nu abaaranitti sababiinsaa otoo isheen biyya arabaatii rakkachaa jirtu dhuftee abbaa manaa irraa fudhatte jechuun hundi na'amaa ergi na abaaree booda anis naannoo waggaa tokko abbaa manaa ishee waliin erga jiraadhee mucaa ilmaa tokko godhee mucaa ilmaa koos naannoo baatii lamaa osoo hin gahiin lubbuunsaa addunyaa kanarraa yeroo darbu abbaan manaa koos dhugumattiyyuu ati hiriyyaa keerraa abbaa manaa fudhachuu jechuun maal jechuudha? Ala maleen hafamoo abaarsi namaa dhugumatti na qaqqabee ati baalageedha narraa deemi jechuun qarshii 8,000 isheerraa fuudhee mana ajaa'ibaa magaala guddaa keessaa bite maqaa isaatti waa hin naannessee jiruuf innis yeroo masargii godhanne maqaa kootti naannessee waan jedheef anis dhugumatti na'iisa jedhee gonkumaayyuu yaade waan hin beekneef garuu guyyaa wal lollu sana wayyaan fudhee biyya arabaatii gale fuudhee abiddatti naqee mana kanaa bahii jechuun haadha manaa isaa waammatee yeroo inni waamu isheenis diddee anis hin barbaadu gaayila nagaa isiniif haa ta'u jechuun qarshii 800 fudhattan yoo dandeessan 200 naaf kennaa mana bunaa banadhee itti jiraadha malee ani gonkumaa sin barbaadu jechuun yeroo isheen abbaa manaa isheetti himtu. Innis na arrabsuu miti haga lubbuu koo baasutti yeroo narra gahu dhuguma yeroon biyya arabaa jiru baay'ee na jaalata. Anis baay'ee isa jaaladha garuu naannoo waggaa tokko erga waliin teenyee booda haalli jireenyaa hundi erga nu jalaa faca'ee qabeenya koo hamma kana ergi maqaa isaatti galagashee booda maatiin koos eessatti si beeknaa yaa baalagee nama haadha manaa qabu deemte irraa fudhatta jechuun duraanuu na lolanii waan jiraniif anis waan godhu wallaalee qarshii xiqquma farkaa waan qabuuf gara biyya arabaatti deebi'ee hojjetatu yeroo eegalu isheen amma galtee abbaa manaa ishee waliin mana koo keessa jireenya ajaa'ibaa jiraachaa waan jirtuuf ergi galtee baatii 7 yookaas baatii 6 yookaas ji'a 6 fixxee waan jirtuuf haa ta'u malee ani garuu yeroo hunda suuraa isaan poostii godhan sirritti waan arguuf namoonni naannoo sanaas mana ati bittee maqaa isaatti galagashite keessa jiraachuu jirti jedhanii yeroo natti himan gubachaan jiraati. Mana sanarratti walumaa galatti naannoo miiliyoona 3 olii baasee waan hin jiruuf hamma kana keessaa qarshii isheen qabdu 800 qofaadha. Amma galee seeraa yoo hin gaaffe naaf laatamoo naaf hin laatu waan hin beeku tokkollee hin qabu isas hin argadhu. Ishees immoo osoon argee dhiifama naaf hin gootu maal gochuun danda'a yaada keessan naaf qoodaa galatoomaa itti obboleettiin keenya. Obboleettii keenya yaada kennuu qooduu keef hedduu galatoomii irraas baratamaa yaada kanarratti ani waan dubbachuu barbaadu maali yoo jettanii obboleettiin keenya amma kun maal jettee ani yeroo biyya namaa jiran hiriyyaa turanii kenumaayyuu firummaa ni qaban jechuudha nuti fira jettiini ollummaa keessa darbee oromummaan haa hafuuyyuu ollaa ta'uun haa hafuuyyuu hiriyyummaan haa hafuuyyuu firummaallee ni qaban jechuudha. Isheen sun amantee naannoo birrii 800 yeroo isheen liqeessituu fi isheen kun immoo garuu jala galagaltee abbaa manaa harkirraa fudhattee jireenyi milkaa'uu fi didee mucaan ishees jara yeroo boqotu jireenyi biyya arginaa hin taane abbaa manaa koos arginaa hin taane gara biyya arabaa deemuudhaaf fayyattee ergi isheen dhuftee hojjetachuu dandeessa jechuu barbaada. As geessetta waan ta'eef hojjetachuu waan gaariidha. Garuu abbaa manaa kana seeraan gaafadhee qabeenya harkaa fudha bakka ati jettutti akka yaada kootti waan argattu natti hin fakkaatu. Sababiin isaa maqaa isaatti galagashitee ufteetta waan takka waan argattu hin qabdu. Yoo tole yoo sii kennan hin beeku mana seeraa yoo abdee waraqaa haadha manaa abbaa manummaa
gaafatamummaa sirriitti yoo qabaattan haga tokko siif kennuu danda'a jedhee yaada. Yeroo tokko jireenya namaatti cufuuf jecha jireenya keenya ofumaa ofitti cufna. Hiriyaa keenya boolla qonnee fi boolla sana keessatti kufna. Yeroo baay'ee namni baay'een boolla namaaf qotu ofuma isaa itti kufa. Boolla gaafa qottan gadi hin fageessina. Tarii isinumaan liqimsuu danda'an dhaamsa kiyya. Namoota baay'een hiriyaa ta'anii namatti siqanii waa baay'ee nama godhanii dhugaa dubbachuuf hiriyaa baay'ee arganii qabeenyaaf jedhanii kan wal ganan abbaan manaaf jedhanii kan wal ganan namoota baay'eetu jira. Obboleettii keenya akka amantaa keetti kadhu rabbiin siif haayisu. Mucaan kee addunyaa kanarraa kan darbe yookaas immoo kan boqote abaarsa namaa yookaas immoo abaarsa naannoo sanaa osoo hin taane cubbuumati hojjettetu hiriyaa kee biyya namaa keessa jirtu biraa galtee sargiin godhaa nama biraatti hin heeruma jettee biyya galtee immoo abbaa manaa ishee yeroo itti argitu osoo nama tokko ta'e tarii fooqirraaf darbuu dandeessi yookaan qorichumayyuu dhuguu dandeessi. Ati akka yaada keef lubbuu ishee baasuu ture yaadni kee garuu isheen obsituu dubartii waan ta'eef lubbuu ishee baasuu hin barbaanne yookaas immoo hin dandeenye. Kanaafuu waan ati goote hundi sumatti deebi'e jechuudha. Inumaan akka yaada kiyyaatti nama dursa fuudhe yookaas immoo haadha manaa biyya arabaa keessaa haa qabaatu biyya keessa haa qabaatu itti heerumuu osoo isinitti hafee baay'ee gaariidha jedhee yaada. Maaliif namni tokko gaafa osoo haadha manaa qabu haadha manaa biraa gaafa fuudhe ati tarii haadha manaa isaa gadi ta'uu dandeessa gaafa sana si gadhiisuu danda'a. Dhiira waan ta'eef haadha manaa isaa jilbatti kufee dhiifama gaafatee deeffachuu danda'a. Garuu barabaraan xayyafamaa yookaas arrabsamaa kanafu warra abbaa manaa fudhatudha jechuudha. Sababiin isaa kun faayidaa takka qaba jedhee hin yaadu. Dubartii yoo ta'e dhiirri miiliyoona meeqaan jira garuu osuma dhiirri hammi kun jiraatu wal cabsuu yookaas immoo akkaataatti wal ajjeeftan sababii barbaadattu dhugaa dubbachuu fi seenaa obboleettii keenya warra dhaggeeffattan yaada keessan qoodaa fi yaadni ishee isinii gala jedhee yaada. Qabeenyi kiyya miiliyoona 3 ol ta'a. Miiliyoona 3 kana keessaa immoo isheen 800 malee hin qabdu. Osoon galee gaafadhee naaf kennamuu danda'a yaadni isheen sin gaafatte kana 800 sanayyuu dursa gantee turte garuu immoo rabbiin dachaa godhee namaa deebisa. Baay'ee takkana ajaa'ibde dhugaa dubbachuu fi 800 gantee miiliyoona 3 ganamuu jechuun rabbi namaa baasu. Maaliif hiriyyaan kee tokko arrasi jaalattee 800 si amantee dafqa ishee kushinaa arabaa keessa dhaabattee lakki magaala xiqqootti hin galii magaala guddaatti galii jettee qarshii bakka si hanqatetti itti siif dabaltee gaafa jireenya sirraa bantu yookaas immoo mana sitti bittu ati immoo jala deebitee jireenya ishee yookaas immoo abbaa manaa ishee harkaa fudhachuu rabbiin immoo hagana caalu kan miiliyoona meeqa baasu nama harkaa gatu. Baay'een keessan asirraa waa hedduu barattu jedhee yaada. Sababiin isaa waa xiqqoo nama ganuun waa guddaa nama harkaa baasaa dhugaa dubbachuu fi mucayyoon kun qarshii 800 jettee miiliyoona meeqa ganamte sammuu isheellee abdee jirti ilmoo isheellee abdee jirti maqaattillee nafne jireenyattillee hin hafne. Kana jechuun faayidaa qaba jedhee yaadu dhugaa dubbachuuf akka yaadamu fakkiyaatti baay'een keessan viidiyoo kaleessa hojjedhe jalatti nuti warri waraqaa hin qabaannellee baalagee miti maalii miti jettanii jirtanii. Asuma yaada keessan siniif deebisa. Guutummaa guutuutti viidiyoo ani guyyaa kaleessaa hojjedhe dhugumatti akkuma siniin jedhe fakkeenyaaf ijoolleen keenya baay'een kan waraqaa hin qabaanne alarraa hojjetan baay'ee isaanii jira. Kabaja isaanii eeggatanii kabajaan kan eeggatan baay'ee isaanii jira. Anillee akkasuma siniin jedhe malee warri ala jirtan warri mana jirtan maal siniin hin jenne. Mana keessa jiraataniifis qulqulluun ibuu danda'a. Ala keessa jiraataniifis immoo baalagee ta'uu dhiisuu in danda'ama jechuudha. Kanaafuu yaada kiyya warri kaleessa sirriitti hubattaniitu jedhee yaada. Garuu namoonni tokko keessa hin hubanne naf fakkaata. Baay'een keessan hin kakattu. An dhugaa dubbachuuf waraqaa hin qabu. Garuu immoo akka amantaa kiyyaatti kakadhaa hagaarraa qulqulluu kiyya jira jedhee fakka koomentii barreessee jira. An akka siniin jechuu kiyya kakadhaa siniin jechuu kiyya osoo hin taane namni takka mana arabaa keessa yoo jiraates ala yoo jiraates akka abbaan of godhe siniin jechuu barbaadeeni yaada kiyya naa hubattu jedhee yaada. Dhugaa dubbachuu baay'een keessan hordoftoota kiyya hedduu isin kabaja. Maaliif ijoollee kabajamtoota bichaadha hordoftoonni kiyya dhugaa dubbachuu fi galata rabbii. Maaliif waan takkas namaas hubattan jedhee yaada. Dhugumatti immoo viidiyoo argiseena namaa himtee loli kannaan jettanis jirtanii bakka lolamuu qabutti lollee yoo wal deebifne rakkoo takka hin qabu. Lola jechuun maaf kana goote maaf sana goote jechuudha malee walitti baanee warreebuu miti isiniin jechuu barbaada. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya viidiyoo yoo isinitti tole laayikii gochuu hin
dagatina. Baay'een keessan laayikii hin dhaggeeffattu garuu nama baay'ee dhaggeeffata. Laayikii hin gootani. Laayikii jechuun qarshii kaffala osoo hin taane yuutuubiin sun akka xiqqoo ol ka'ee namoota bira gahu akka godhu barbaachisa malee laayikiin qarshii kaffalaafaa jedhee kan bira darbuufaa jiranitti fakkaata dhugaa dubbachuu fi innaa akkasii obboleettii keenya rabbi jajjabina siif haa kennu. Maaliif biyya namaa keessa taa'anii qarshii miiliyoona 3 kassaruu jechuun hedduu ulfaata. Ilmoo keellee rabbii egaa obsasiif haa kennuma jedhanii garuu badiin keetii maaliif balleessinee kaaneetu wanta hundumaa harka keenyaan hiiknee kaaneetu ilkaan keenyaan immoo hiikachuuf deemna jechuudha. Namoonni akkasii nama tokko lama miti. Hiriyaa isaanii kan ganan baay'eetu jira. Obboleettii isaaniillee qabeenyaaf jedhanii lubbuu haga baasanitti kan jiran baay'eetu jira. Kanaafuu atillee of hin cinqiinsin jechuu barbaada. Ka darbee jira. Ka ufutti immoo jabaatti akka hojjettu abdii sirraa qaba. Biyya namaa erga uftee jabaatti hojjechuu lammaffaa abbaa manaa abaluu fudhaa akkana godha jechuu osoo iftee baay'ee gaariidha jedhee yaada. Maaliif namoonni tokko gaafa milkaa'ina haadha manaaf abbaa manaa argan abbaa manaa sana yoo fudhe gaariidha jedhanii yaadu. Kanaafuu milkaa'inni kan carraa nama tokko kanuma nama tokko isaaniitti yaada isinitti dhufe koomentii jalatti qooduuf hin dagatina.